galanni siif haa ta'u. Mee harka keenya bal'ifannaa gara Gooftaatti. Waan mijaate miti tolanni qilleensa Gooftaa siit hojjete kan koo waan hundasa. Kam jedheen dubbadha kan keessan jalqaba abjuun koo sirriidha siif galaatan qaba. Akkas miti akkanaa jette gaafan dhuma karaa na barsiista. Harka kiyaan bal'isaa ammayyuu hirreen addeeffamus iddoo koo bu'attee dhugaa koo falmita. Mi'a namaan qabuun raawwadhe ammarraattis harka isaan argine. Miiltoo laafa onaa naaf taateen si beekaa dhugaa kee dhoksine. Irra deddeebi'ee kan na yaadachiisu godaanni isaan qabaa kan na dubbachiisu. Irra deddeebi'ee kan na yaadachiisu godaanni isaan qabaa kan na dubbachiisu. Isa lagaan koo lallabu caala onneen koo gaarummaa kee lakkaa'a na lakkaa. Naatti dhaga'ame caalin jedhu olmaa keef garaan koo namoo ga'a. Siinaa manachuun koo na oolcheera. Na duraan baduu siin iddoon dhufe. Ulfaadhu jireenya kee jiraadhe. Galanni siif haa ta'u. Ammayyuu harkicha walitti reebaa ililcha daqiiqaa muraasa. Galateeffadhaa Waaqayyoon, jajadhaa Waaqayyoon, eebbisaa Waaqayyoon. Jirra nu jiraachiseera Waaqayyo, nu gargaareera Waaqayyo, nu ifeera Waaqayyo, dukkana nurraa rukuteera Waaqayyo, nu gargaareera Waaqayyo. Galanni siif haa ta'u. Jirra ulfinni siif haa ta'u. Jiraanneerra si haa galatu. Si haa galatu. Galati keenya kun foolii tolee si bira nuuf haa ga'u. Yeroo galata keenya kana fudhattu immoo saba kanaaf hidhaansa haa hiikamu. Galata saba kanaa ilaaltu balbala cufamaa morraa bani. Namoonni gajjallaa jiran barana wala darban. Namoonni qutusuu turan barana galata kanaan hangafaa ta'an. Namoonni karaan itti cufame galata kanaan irra haa banamu. Har'a ganama sabi mana kana keessa jiru balbala banameefi haa galani. Banameefi haa milkaa'ani. Banameefi haa milkaa'ani. Banameefi haa milkaa'ani. Galata kanaan hidhaan saba kanarraa haa harca'u. Bineensi hamaan bakkeetti bayyaadu. Mee harka keessa mirgaa boottifadhaa ol kaasaa. Inni bara dheeraa si rakkise galata kanaan bayyaadu. Inni mana kee danqee ture galata kanaan fuula kee duraa haa gombifamu. Galata kee kana dura bineensi hin dhaabatin. Galata kee kana dura tulluun hin dhaabatin. Galata kee kana dura rakkinni hin dhaabatin. Ilaa galata kanaan irra waa hin ta'a. Si haa galatu. Ameen. Noora. Ammas anaaf harri galataa jedha. Har'a waa'ee magalataan sinitti hima. Anuma uummateef maaliif uummate? Kan isa galateeffatu. Harka warra Gibxii keessaa gaafa baase Waaqayyo maal gochuuf baase? Dhaqee sabi koo maal laafa godhu? Naa galateeffatu jedhe. Waaqayyo namarraa galata barbaada. Galati sun immoo akkaataa qaba.
akkaataa nu itti galateeffannu akkaataa qaba. Meesa kanan gabaabsisinitti galata callumadhani jechuutu hin taane galati kun akkaataa qaba. Akkamitti galateeffanna Waaqayyoon? Callumannee miti. Saaxoo guurree magalateeffanna miti Waaqayyoon. Callumannee fiigaa magalateeffanna miti Waaqayyoon. Waaqayyoon galateeffachuu jechuun hiika guddaa qaba. Mana kootti bakka akkuma amma jechaa olli jiraadheera inni. Jiraachuun keenya galata. Jiraachuu keenya kana duukaa garuu maaltu jira? Waaqayyo galata keenya akkamitti simata? Waaqayyo callumadhee galata namaa fudhata moo ilaalee fudhata? Garaa namaa ilaalee fudhata moo akkamatti namarraa galata fudhata? Callumadhee fudhata Waaqayyo galata. Callumadheen fudhatu. Akkaataa nu itti dhiyeessinu akkaataa qaba. Ameen. Akkas jedha macaafa qulqulluu keessa aarsaa galataa ana Waaqayyoof yommuu dhiyeessitan akka inni fudhatama argatutti dhiyeessaa. Akka inni maal argatutti? Fudhatama argatutti. Leewwota 22:29 akka inni fudhatamu qabutti. Akka inni sii fudhatamutti aarsaa kee dhiyeessi. Akkas jedha wangeelli Yohaannis boqonnaa 3:16 Waaqayyo akkasumatti tokkicha ilma isaa kennee biyya lafaa kana amma jaallatutti. Akkasumatti kennee fi biyya lafaa kana guutummaaf ilma isaa tokkicha dabarsee kenne. Kun immoo satti kana mana hundinuu jireenya qabaatan. Isa ilma isaa tokkicha qabu dabarsee nuu kenne Waaqayyoon hin galateeffanna. Ameen. Waaqayyo maal ta'a? Hin galateeffama. Efesoon keetti immoo ka'edha. Efesoon boqonnaa 1:12 Waaqayyo gooftaan akka nu ulfinaan isa jajannuuf lafa kana irratti maal godhe? Nu fo'atee jedha. Kan nuyi fo'amne waldaatti namneef Waaqayyoon galateeffachuuf. Dhimmi kan biraan hin jiru. Waaqayyoon utuma galateeffannu seenaan keenya geddarama. Mee akkamitti galateeffanna isa jedhuun qabxii 3 isinitti hima. Tokko of qulleessuudhaan galateeffama Waaqayyo. Ameen. Maal gochuudhaani? Akkatti Waaqayyo galateeffamu yeroo hundumaa of qulleessuudhaan. Harka olii keessanii qabaatii arraga nama kana of qulleessi jedhaani. Galata kana Waaqayyooti ilaala jedha. Gooftaaf galanna ta'u. Seera uumamaa boqonnaa 35 lakkoofsa 1 irratti kai dhaqi aarsaa naa dhiyeessi jedhe. Eenyu takka jedhe? Waaqayyo takka jedhe. Maal laa godhi? Aarsaa naa dhiyeessi. Waaqayyo aarsaa naa dhiyeessi ittiin jennaani. Yaaqoob aarsaa ma fudhatee ka'e miti. Ilaal jennaan ijoolleen isaa callee naqataniiru. Ati manaasaa waaqa tolfamaa diratteerti mormatti. Ijoollee waan garaagaraa waan akka kudhaamaa kana fannifatanii jiru. Waan namatti hin tolle waan fudhatanii madarakii irratti tolle ba'uun hin danda'amne guuranii ofitti naqaniiru. Inni sitti nammeeru inni hafuura Waaqayyoon hin taane arraa jalqabee sirraa harcaa'u. Gaafa kan akkas ilaallaani. Ani Esaawun si oolche billaa Esaawuu jalaan si oolche. Yeroo Laabaan si ajjeesuuf fedhus nas si oolche. Yeroo qofaatti aduun sitti dhiyeessu natu lafa sii bariisise. Yeroo firri kee sirraa gooranis dukkana keessatti natu dhufe. Yerooti lafa dhattu dhabdeetti natu dhufe harka si qabe. Har'a kayiti iddoo aarsaa naa ijaari. Har'a kayi na galateeffadhu gaafa Waaqayyootti hin jedhu ijoollee laallaan ijoollee waama saaxoo guuranii deemu. Saaxoon galata kee danqu har'a sirraa lafattanam. Saaxoo sirraa harcaasu Waaqayyo. Inni kan biraan galata akkatti dhiyaatu garaa guutuun dhiyaata galati. Attamitti dhiyaata? Garaa guutuun dhiyaata. Ameen. Yoo barbaade galata dhiyeessuu kaanii seera uumamaa boqonnaa 4 irratti ila Qaayeli maal hojjeta hojiin Qaayel? Hojii isaa natti maaqa? Hin qota. Qonnaa qota. Abeeloo tiksituudha. Tikfattoota seedhan. Bushaayee, hoolaa, re'ee waan garaagaraa qaba. Wanti guddaa isin dhibu akka Waaqayyoon galateeffatan qonnaa qotee argate irraati galata dhiyeessuu ka'e. Mataa midhaan isaati. Inni kun immoo wanti guddaa isin dhibu namni sitti himne oolaa kee hangafa isa dhalate. Waanuma hangafa isaa dhalate fuudhee ka'e. Gaafa inni fuudhee ka'e hangafa kee fuudhee ka'e. Isa jalqaba dhalate jechuun yoo gurgure birrii kan baasu isa jalqaba dhalateedha. Yoo itti fayyadamuu fedhe kan mararu isa jalqaba dhalateedha. Waan jalqaba dhalate kana Waaqayyoof geessa jedhee fuudhee ka'e. Qaayel immoo akkamatti zimbilooma waa margee guuree kan Qaayel inni dee Waaqayyo. Kan Abeel garuu inni ilaale Waaqayyo. Galata mana kana keessa jiru kee kan nama laalu qaba Waaqayyo. Inni ilaala Waaqayyo. Ameen. Waaqayyo kan Qaayeliin dhiiseetu kan eenyuun jaallate? Kan Abeeliin jaallate. Galati keessan irraa jaallatamu. Garaa guutuu waan ati goote Waaqayyoon teessoo irraa kaasa. Amma yaallee roolii bitanii
garaa guutuun godhan hammeenya walitti qabachaa borimmoo kaleessallee akkasiin godheef waama gaarii garaa guutuun godhan isa Waaqayyo barbaadu utuu isa Waaqayyo sirraa barbaadu garaa guutuu goote Waaqayyo gadi si ilaalaa. Ameen. Amma mee seera uumamaa boqonnaa 22 irratti Abiraam jedhe Waaqayyo heenna jaakee tokkicha qabdu kana qalii maallaa godhi aarsaa naa dhiyeessan namaan mari'ateera nama immoo gaafateera deebi'ee maal godhu mijaa tokkichan qaba jedheera eessa naqasa booddee immoo jedheera kai mijaa kana aarsaa naa dhiyeessi qalii yennaan mijaa ma fuudhee ka haleluuyaa kottuun deemna Waaqayyoon garaa guutuu jaallata garaa guutuu dhiyeessuudha aarsaa qaluu dhaqee mijaa tokkicha qabu tokkitti ishee mararsiifatu sanatti dhaqee manqala gara baatitti baatu jedhee garaasaa guutuu mijaa'uun kan Waaqayyoo ta'e Waaqayyoof qaluu dhaqee balbala irratti bane Waaqayyo. Ameen. Warri garaa guutuu Waaqayyoon galateeffatan barana Waaqayyoon argitu. Ameen. Galati garaa guutuun Waaqayyoon argamsiisa. Galataan immoo maaltu argama? Isa kana sinitti kamitti galateeffatu seedhu qabxii lama sinitti meera. Galataan immoo waan ta'u qabxii sadiin sinitti yeroo garaa guutuu of qulleessanii galata dhiyeessan wanta galataan argamu mana namaa keessatti. Ameen. Isaan sinitti maa tokko namni garaa guutuu of qulleessee Waaqayyoon galateeffatu galata sanaan moo'ichatu mana isaa keessatti argama. Ameen. Maaltu argama? Moo'ichatu argama. Seenaa baraa lammaffaa seenaa baraa 20-21 irraa Esa dies gadi baasee hiriirse gaafa isaan hiriiranii maal jedhan Waaqa gaarummaan isaas bara baraan hin jiraatu yasaba lafarraa guutummaa Waaqayyoon jajadha marfamaniiru diinatu marseera Waaqayyoon jajadha Waaqayyoo hin kabajama Waaqayyoo fulfinattaa Waaqayyoo fililleettaa Waaqayyoo bara baraan kabajamuun isaaf ta'a ililleedhaan gaasaan asii ililchee harka cabaa ililleedhaan gaasaan ba'an ergama Waaqayyoo diina isaanii walakkaa dhaabatee billaadhaan diinonni Israa'elootaa lafa jiran itti dhumanii. Ameen. Gaafa galata walirraan jenne Waaqayyoof dhiyeessitu mana kee irraa roorroo rukuta Waaqayyo. Ameen. Moo'ichatu mana keetti gala. Ameen. Dhukkuba si danqaa ture moota. Ameen. Iyyummaa si rakkisaa ture moota. Ameen. Waanuma si rakkise irratti moo'icha argatta. Ameen. Isa gaa'ila kee danqe irratti moo'icha argatta. Ameen. Galata gaafa garaa guutuu of qulleessitee faarfannaadhaan Waaqayyoon jajachaa baatu manni kee moo'ee jiraata. Ameen. Arraa jalqabee moo'ichi harka keetta kennama. Ameen. Immoon Waaqayyo gaariidha utuma jedhanii diinonni isaanii utuu namni tokko billaan hin dhahin ergamaa Waaqayyoo gidduu lixee Mo'aabii fi Amoononni oliima isaanii wal fixan. Isa booddee waan ta'een isinitti gidduu kana diinonni kee wal fixu dachaa eebbaatti baata. Ameen. Galata kana. Ameen. Galata kana moo'ichi mana kee hin galu. Seera uumamaa boqonnaa 35 lakkoofsa 5 irratti immoo Waaqayyo jedha Yaaqoob galata dhiyeessuu kaanaan naasisuu guddaa waan dura bu'eef diinni karaa Yaaqoob baqatee sokkee jedha. Arra ganama kana galata kee diinni si baqatee baqatee sokke na'ee sokke wareeree sokke waan kadhannaan hin danda'amnetu galataan isaan baqate. Galata kee ganama kana mana kee diinni baqata. Ameen. Galateeffadha Waaqayyo ma galateeffama. Ameen. Numa jajama Waaqayyo. Ameen. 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 Deesammuun kee nagaadhaan galateeffama Waaqayyo. Ameen. Haleluuyaa. Baatee galtee nagaadhaan galateeffama Waaqayyo. Waggaan kun mee lafa jirtani Waaqayyoon galateeffama jedha. Waaqayyoon galateeffama. Waldaa kana keessatti namatu dhufee fayyee gale malee namni hin duune. Ameen. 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 Nuyi galata malee lafa laalaan deemnu nuyi. Ameen. Mee ameen. Ameen. Wanti nuyi galateeffan waldaa kana keessatti Waaqayyoo mul'ateera bakka. Ameen. Jira moo hin jiru Waaqayyo? Jira. Waaqayyoo jira jedhaaqa. Waaqayyoo jira. Isa argine kana galateeffanna. Waaqayyo naasisuu isaan dura waan darbeef Yaaqoob akkamatti deemaa karaarraa diinni baqataniif. Ameen. Galataan bayyaabbee barana diinni kee kufeera. Ameen. Arra galateeffadhu diinni kee si baqata. Ameen. Inni mana kee goolaa ture si baqata.
Hallelujah. Inni kan biraan galataan eebba dhalootatti darbutu namaa ta'a. Harka keessan ol kaasa. Eebbi kun irra sirratti ta'u. Dhalootatti eebba darbu. Galateeffatee gaafa Yaaqoob achi deebi'aa hiraam galateeffate Waaqayyoo faarsaa dhiyeesse iddoo aarsaa ijaare hililchee maatii isaa wajjin qalee namoota nyaachisee deebi'aa isaa deebi'aa Yaaqoob dheena maqaan kee udhadhe Yaaqoobin jedhama inni arraa kaasee akkasumatti maayini naan Israa'el maa jechuudha naan sanyii biyya lafaarra jiru hundinuu jedhe maqaa kee ol eebbisa maayini naan ati eebba taata kan biraa onna maqaa makeen eebba godhe bara jiraatan dhaloonni siinuu waamamu jedhe barana maqaa kee geddeera galati kun injiruu yoo ture ta'e maqaan kee har'aa jalqabee manni isaanii guutuudhaa ta'a. Inde cufamaadha yoo ta'e maqaan kaliyaa har'aa jalqabee banamaadha. Kaleessa wallaansoodha yoo ta'e jireenya har'aa jalqabee balballi banamaadha. Mee kana booddee nan fiiga jedhaani. Haleluuyaa. Ameen. Dhugumaan isinitti himaa. Ani sagalee mana gaan dhufee Waaqayyo nama mana kana keessa ajjeteef har'aa guyyaan kana booddee jiru guyyaa galataati. Ameen. Warri dhala dhabdanis dhala argattu galata kana. Balballi cufame isin banama galata kana. Isin gaanne kun attamiin dhuftee ati gaara koo eessaanaa dhuftee lafa argama koo anaan galanni na guute rakeessa koo olmaa kee jiraa keessa koo. Haleluuyaa. Sila faarfachaa oolanii morri waaqa beekanii haleluuyaa. Mee lafa jirtanii ameen. Uumama 35 lakkoofsa 9 irratti Waaqayyoo isa dhumaa galata sanaan maqaa isaa geeddare. Galata bara 2016 isa dhumaa kanaan Waaqayyoo seenaa mana keessa dhumaa geeddare. Intaa kun sirratti. Ameen. Mee harka keessa mirgaa ol kaasaa. Ina mantumini? Bineensi mana kee dhokatee ajjeesaa ture barana fiigee dhufee balbala oldaa kanaa duratti du'a. Abidduun taddaa jireenya kee argatu. Mee Iyeesuus moo'eera jedhaaka. Waa sagalee tokko nagee biyya kana kee bineensi tokko hin du'a. Akka naannoo kanaatti akka naannoo tokkootti miti akka biyya Itoophiyaatti bineensi dhokatee nama xinneessu hin du'a. Bineensa dhokatee nama xinneessu. Ameen. Gooftaan ulfaatu. Bineensi dhokatee nama rakkisu har'a hin waraanamu. Abboota firdii boqonnaa tokko lakkoofsa tokko kaasaa dubbisaa. Yihudaa jechuun maqaan isaa maal jechuudha? Waaqayyo si haa eebbisu. Yihudaa jechuun maal jechuudha? Galata jedhaaqa. Barana mana kee galata ta'a. Ameen. Saba tokkotu irrakkatee waan godhan dhabanii cannaqamu. Milkaanii hojjetaniis hin ta'uufi deemaniis hin ta'uufi Iyyaasuun du'eennaan seenaa hundi isaanii bakka namichi tokko dhokatee mana moo guddaa irraa harka kana fixe. Isa harka kee fixe barana Waaqayyo sirraa ajjeese. Harkuma irraa fixe. Miila kana isa guudduu kute. Harka kanarraa isa guudduu kute. Lafumatti biddeen nama nyaachisa. Nam milkaaniin biddeen gajjadee nyaata. Nama barnoota guddaa qabutu lafatti biddeen nyaata. Isa nama guddaa salphise biyya kana gaa barana Waaqayyoon ajjeese. Namootuma nama cimoo ijoollee ma baanii milkaan ijoollee ma yoo fiigan irraa bareedu ijoollee ma yoo tajaajilan irraa bareedu isa lafatti biddeen nyaachise bineensa sanarra Waaqayyo hin ajjeesa. Nagaratti qaban dhaban bakka birrii lakkaa'uun dadhabe namni daldalaan hin kassaraa tajaajilaan hin kassaraa abbootii firdii hin kassaranii warri biyya bulchuuf xinnoo ishee sammuu qaban hin kassaranii bakka harkarraa ciraa yoo tokko kiyaa fooyyee qabaate yoo bareede harkarraa ciraa yoo waldaa kee ammuma kaanii akka girgireechuu ta'an ammuma dhufee harkarraa ciraa isa waldaa maseense isa mootummaa maseense isa inni ji'oo maseense inni lafa biyya kanaa maseense har'a bineensi tokko hin du'a.
galata kanaan bineensi kun hin du'a. Naan Israa'eloon olii galaniitu maal goonu yaa Waaqayyo jedhan akka jedhe Waaqayyo sagalee erge Waaqarraa Yihuudaa of dura buusaa jedhe. Yihuudaa jechuun immoo galata faarfachaa ba'a jechuudha. Lallabaa ka'a ililchaa ka'a jechuudha. Gaafa ililchaa ka'ani bineensa dhokatee nama nyaatu kana bineensa miti namuma ture. Isa nama keeyyan bineensa ta'ee nama nyaatu Waaqayyo harka keetti kenna. Gaafa galataan ba'anii fiiganii dhaqanii magaalatiidhaan lafa namichichi jirutti baatirii qabanii achi baasaniitu harka sanii namarraa ciraa ture kan isaarraa jalqaba ciruu jalqaban. Waaqayyo gumaa baase. Ameen. Amantu yoo ta'e hundumti keessan bineensi si nyaachaa ture du'eera. Bineensichi du'eera jedhaaka. Haleluuyaa. Harkaa baata. Waaqayyo bineensicha miila kee jalatti najjeessa. Dhaqanii magagam goonaan hin qaban. Gaafa qabani harkuma gudduu kanarraa ciran harka isaarraa fixan miila sirraa kutan hin teessisan gadi. Maaleenaan ati isa kakaleessa ijoollee Waaqayyoo miitee ati silkaanii lafatti gad jedhii biddeen nyaadhu jedhan. Akka jedhee namichichi waan tokko dubbate Waaqayyo gumaa namaa baasa. Waaqayyo ijaa namaa baasa. Hamman irratti taphachaa ture natti taphatanii. Hamman boossise na boossisanii. Hamman itti kolfe natti kolfanii. Hamman lafa teessise lafa na teessisanii. Waaqayyo barana diina keerraa gaaddidduu fuudheera. Barri dhuftu bara keeyani. Yoo si dhiibanii kanaan har'a of kee barbaadi gooftaan ulfaatu. Har'a guyyaan irraa guyyaa addaati. Guyyaan irraa guyyaama beekamaadha. Galata waldaan qabde kun fuula Waaqayyoo duratti nuuf argameera. Inni dhumaaf sadaffaan galataan abdii du'eetu ka'a. Abdii du'e jechuun waan ati dhiifte waan ati bakka hin jiru itti dhiifte. Akka mootummaattis waan falan qabne akka nama dhuunfaattis waan falan qabne akka biyyaattis waan falan qabne abdii du'eetu soqossa gaafa galateeffatan. Abdii du'e seera cabsa Waaqayyo. Waan hin danda'amne dandeessisa Waaqayyo. Gaafa galateeffatan waan hin danda'amnetu namaa danda'a. Waan hin danda'amnetu danda'ama jedha. Galataan waan hin danda'amnetu danda'ama. Waan hin fakkaan waan ol bira namaa hin dhufne. Ameen. Mee barana carraan si ga'a. Ameen. Luqaas 1:11 guyyaa tokko utuma luboonni waggaa waggaatti Waaqayyoon galateeffatu turanii Zakkaariyaas irra xaphennaan ixaan darabeen galata wal ba'anii aarsaa irratti dhiyeessu. Galataan abdii du'eetu ka'a. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Irra bu'eera. Waggaa waggaatti immoo galateeffatu turan. Namichi kadhannaa tokko immoo qaba ture. Kadhannaa sun immoo fala dhabnaan dhiise. Kadhatee dadhabee dhiise. Eegee dadhabee dhiise. Darabeen galataa immoo ga'e. Waan kadhate immoo fudhan. Ilaa umuriin isaa dulloomee lafa guureera. Mucaa garuu hin qabu. Dhalan godhan ati manaa dulloomtu innis dulloomeera. Waa'ee mucaa dhiisaniitu jireenyuma Waaqayyoo wajjin jiraachuutti fufan. Galati immoo darabeen hin ga'e. Gaafa inni madaraka irra tolba'u ergamaa Waaqayyootu dhaabata. Lafa galatitti dhiyaatutti ergamaa Waaqayyoo jira. Naan si Zakkaariyaas jedheenaan waggaa har'aa yoona kana micaa baatanii galateeffannaa dhuftu. Akka namaatti hin fakkaata? Akka namaatti waan hin fakkaanne Waaqayyoo barana sii godha. Darii maatii abbaa keetii keessa waan hin jiru. Galata kanaan har'a waan hin fakkaanne ta'a. Mootummaan iyyuu si diduu danda'a. Mallattoo meeqa alaansiif hin kennamu. Kan kee cufamaadha darbeera yeroon isaa siin jechuu danda'a. Har'a garuu waan hin fakkaanne sii ta'a. Galati koosati bara darbe kadhachaa turte Waaqayyoon si yaadachiisa. Sati bara kadhatteera dhabde sana sii dhaga'e. Isan sii dhaga'e. Mujaa baattu bara dhuftu. Mucichi immoo sanyiin isaa takkaa lafarra jiru. Hafuura Eliyaas raajichaa qaba ture sana hin qaba. Nama guddaadha. Nama cimaadha. Nama akkasaan jiru. Inni garaadha manaa keetii keessaa ba'u. Waan inni hojjetu waan cimaadha. Namootaaf immoo cubbuu isaanii dhiisa. Bara namee Waaqayyo waama seenaa qabu harka keetti kenna.
Jiraatanii harka Waaqayyoo irraa nyaatanii argisiiftu. Ameen. Cufaa banama bara. Dinqii mataa mana kiyani. Dinqii. Ameen. Waaqayyoon natti meera dinqiin gurguddaan barana biyya kana keessatti ta'a. Waldoota jira barana hojjeta. Waldaa makamna ka waldaa Waaqayyoon dhugaaf hafuuratti tajaajiltu keessatti barana tajaajiltoota biddatu fandanuutu ka. Beela fajirtani ameen. Mesa galee guddaan annan kaa edha. Ergaa nama dubbadhe gaa tokko siina ta'u. Mee iyyaati ameen. Haca barbaaroonni lafa jirani gadi taa'u galata kanaan barana waldaa baay'ee tayyaan uffatee kaa. Ameen. Mee lafa jirtani ameen. Yesuus geetaa no. Galata kanaan ergaa tokko sinitti dubbadhe. Waldaan kun barana galatisaa galata baay'eetu itti fufa. Waldaan burqaa jireenyaa addunyaa kun galati waldaa kana keessatti ta'u barana daangaa dhaba. Waan baay'ee waldaa kana keessatti ta'a. Ameen jira. Barana sirraa afan jedhe. Galata kanaan xinnoo kee guddaa ta'e. Galata kanaan muraasi baay'ee ta'e. Iyyaati hin jiraata jedhaaka. Mee galata jedhaa calbalaati. Waaqayyoof galata jedha. Waaqayyoof ililleedha. Waaqayyoof ulfina jedha. Waaqayyoof kabajamu jedha. Hin kabajaa Waaqayyoon. Ila waan sitti hima. Inni mana kee du'e abdiin sun ka'eera. Hallelujah. Amen. Galata kanaan warri liqii mana namaarra deemaa turtan barana mana keanitti liqeeffachuu deebi'u. Amaluma galataa akkasi. Amaluma galataa seenaa namaa geddara. Ameen jiraak. Galati balbala namaa ban. Ameen. Galati lafaa nama kaasa.